Hordofaa kan jirtan qophii dhangaatii daawwattoota keenya qophii keenya dhangaadhaatiin immoo ayyaana fuuldura keenya jiru irratti xiyyeeffannee waa'ee isaatii kan nuti haasa'aa jirru keessumaa waan irreechaayyuu masqalattaan egaa irreechatu jira torban lamaan kana keessatti ayyaanota lama kabajna jechuudha ayyaanota gurguddaayi ayyaanonni kullachuu uummata Oromoo biratti baay'ee beekamu keessumaa immoo irreechi kan hunduma hirmaachisedha amantii anotoon qoodiin saalaan anotoon qoodiin iddoo jireenyaa kan qoodiin daangaa Oromiyaa hundarraa kan hirmaachisudha irreechi mee dachaasaa walaloo tokkoon qabadha walaloo waa'ee irreechaayi dachaasaa mee waa'ee waa'een irreechaa ka waanuma salphaatti barraa'ee yookaan immoo namumti akka kookun barreessee uummataan gahu yookaan immoo addunyaadhaan gahu miti waanuma xiqqoo wayiiti irreecha jechuun galata kan waaqaaf dhiyaatu irreecha jechuun iyyata waaqa wajjin dubbatu irreecha jechuun naamusa kabajaa fi jaalala oromummaatu haaroma ni jabaata durii caala abbaa duulatu gaggeessaa haadha siinqee abbaa bukkuu dargaggeechatu dheechisaa dura goreeyumtuun dhurkuu malee cubbuu miti irreechoo ayyaanaa dhuftee bitaaf mirgaa miti aadaaf duudhaa jala yaanaa kadhannee sirraan dhabnu abaarris ni gogsinaa naatof marartee qabna 90 obsinaa birraan yoo bari'u qarreetu urgaa'ee qalbii qeerroo fuudha dargaggootu ciriqii durbarratti waludha miiratu haaromee fuudhaaf of qopheessa qarreenis ni fedatti quufaa dargaggeessaa. Miira birraa kanaaf beektaa miira birraa fi miira irreechaati. Bareeda bilchaattuu eeti. Walaloo ergaa qabdudha. Galatoo jenna walaloo keetiini. Ani moo iji gochuu mara jirti ayyaan. Harkuma ayyaan turani. Itti deebina rakkoon qabu. Maal otoo Dachaasaa waan gabaabaa namoota jala bultii ayyaana irreechaatiin baga geessanis jechuu yoo barbaadde uummataan jedhiiti dhumarratti ergaan qabdu jiraate waan irreechaa ilaalchisee jechuudha. Egaa irreecha namoota muraasan qofa kan jettee dhiistu miti maqaa Oromoo jedhuun uummata Oromoo hundaan baga isiniin ga'e baga ganna baatanii gara booqa biraatti nagaan geessan jechuun hin barbaada kan kanarraa fi akka ergaatitti waaqattis namattis kan himannu nageenya irreecha irrattis haa ta'u irreechaan ala waggoota jirannu keessatti hin beeku waa'ee nageenyaa baay'ima na dhiphisa nageenya dhaabbatee Oromoon irreechi sagantaa kadhannaati sagantaa galataati kan ta'ee darbeef galata dhiyeessine kan dhufuuf immoo kadhanne nageenyis haa ta'u waanuma hunduyyuu garaadhaan bahee kadhatee waan bara darbee ta'aa turre waan kana dura ta'aa turre nurraa darbee nageenya akka nu dhufu hundumtuu akka kadhatu barbaada hundi keenya kanatti osoo dhimmamne waa'ee nageenyaa kana osoo itti yaadne irreecha irrattis haa ta'u irreechaan ala keessattummoo irreecha irratti amma namoonni baay'een gaafuma irreecha maqaa dha'anii taatee kanaan duraa yaadata taatee kanaan duraa yaadata namoonni balaa kanatti illee hafan jiru namoota ijoollee isaanii maatii isaanii dhowwan jiru namoonni immoo osoo deemuu danda'anu baluma kana sammuu isaanii keessa wanti jiru balaa kana waa'ee kana waan ta'eef afuutu isaan dura dhufa kanaafuyyuu waan nageenya boora'u nageenyaa uummata biraa fi gammachuu irreechi gammachuu akka ta'etti irreechi ayyaana jaalatamaa akka ta'etti ayyaana guddaa akka ta'etti hundi keenya sammuu keessaa qabaanne waa'ee nageenyaa yaadessoo osoo jiraachuu baate hundi keenya iyyuu nageenya irratti jennee baay'ee natti tola galatoomaa baga geessan jechuun barbaada uummata Oromoo hundaaniyyuu. Galatoomi waan amma dachaasan kaasee waanuma mana Oromoo tokko jirudha mana uummata keenyaa jirudha yaaddoodhuma uummata keenyaati wanti hunduu nageenya malee hin ta'u yoo nagaan jiraate baatee galtaa yoo nagaan jiraate raftee kaataa yoo nagaan jiraate bakka barbaadde waan barbaadde hojjettee karoorfatta kanaaf namni hunduu jalqaba nageenyaaf dursa kennuun barbaachisaadha keessumaa immoo wayita irreechaa kana sochii garaagaraa bakkatti goonu keessatti gaafa irreechaa dhufnee irreeffannee galuudhaaf nageenya nu barbaachisa waan ta'eef qaamni mootummaas kana hinuma beekaa hinumatti qophaa'ee nageenya eegsisanii yaadna garuu qaama mootummaa caalaayyuu uummata irraa eegama uummata kan nageenya isaa eeggachuu qabu namni wal gorsee nageenyaan bobba'ee dhufee irreeffatee akka galuuf kun ga'ee namoota hundumaati waan ta'eef wanti akka yaaddootti kaase kun anaafis yaaddoodha anuma nama hundaatiin jechuudha.
Garuu agar atti muuxannoo jiruun yeroodhuma haalli hamaan turettu akka carraa bara wayii waan mudataniin ala irreecha uummatatu eeggata. Uummanni waan isaa irratti jecha innumti hammeenya kanaan dura yaaduu gaafa irreecha nagaa ta'ee dhufa. Namnumti kamuu waan ta'eef iddoo irreechaa sanitti waan illee ni eega waan ta'eef akkuma isin jettan namni hanga namaa nagaa hawwuu nagaa uumuudhaaf xaaruma qaba. Taan immoo waan inni waa eeguun kadhaan Oromoon kadhatullee nu eega waan ta'eef gaa'eluma hawaasaa waan ta'eef kana hawaasi hundi akka dhaamsatti dhaamsa gaariidha. Waan nagaa nu haa godhuun hawwiidhuma gaarii nu hundaa fi maaliif harka achi na laalasee tirgaree fuuti. Ayyaanota amma warra faranjoota kanarratti kennaa jira yeroo baay'ee ayyaana sanarratti ayyaana kennaadhumaan beekamu jira. Irreecha kanarratti dargaggoo waa walii kennaa waa jiru. Gara shiitti dabalu. Ammuma asuma jalqabu barbaaddeedhaan jedhama. Akkuma aadaa Oromootittu kennaan gaa iddoo guddaa qaba. Haa ta'uuti malee immoo yeroo irreechaa kanatti dargaggeettiinis dargaggeessaa waan kennitu qabdi. Dargaggeessis immoo dargaggeetti waan kennu qaba. Dargaggeessis dargaggeessaa waan kennu qaba. Dargaggeettis dargaggeetti waan kennu qaba jechuudha. Maaliif wanti kun kennaa Oromummaa gatii ta'eef hin daangeffamu jechuudha. Namni kamiyyuu walii kennuu waan danda'udha jechuudha. Mana wayaa aadatti yoo dhufan amma wayaa walii bitu jaalallee koof jedhanii yookiin hiriyaa koof jedhanii haadha abbaa hangafaaf quxisuun dhufanii akka kennatti walii akka yaadannootti walii bita jira. Kuni gaafii hin qabu gaafii maalii qabaare? Beekamaadha. Yaa beekamaadha kun. Inuma ammoo kennaa sammarii jettuun alatti irreecha kanarratti namoonni gara boodaa kana wal baranii gaa'ela isaanii illee ijaarratan hedduu jira. Akkasuma immoo yaadatta'u ta'e guyyaa irreechaa illee kana achitti sirna gaa'ela isaanii raawwachaa turan jiru. Kanaaf wantoonni akkasii kun miidhagina irreechaa dabalu waan ta'eef hawwattummaa irreechaa dabalu waan ta'eef waan jajjabeeffamuu qabudha. Tarii ati beektan namoota akkasii namoota achitti gaa'ela raawwatanis haa ta'u namoota achitti wal baranii gara gaa'ela ijaarratuutti deeman. Isaan lakkoomsa qabu namoonni baay'een warruma kanaan dura wal barii immoo gaa'elaaf gaafa qophaa'oo ta'an achitti sababa irreechaa saniif akka waan isaan milkeessu fa'aatti yaadanii kan ittiin waadaa walii seenantu jira. Amartii walitti kaawwachuun jira. Akkasumas immoo irreecha gaafa jedhamu godinaalee Oromiyaa hundatu Oromoo hundatu achitti wal ga'a waan ta'eef sababa kanaan namoonni baay'ee wal baruu danda'u. Kanarraan kan ka'e immoo hariiroon gidduu isaanii jiru cimee gara abbaa manaatiif haadha manaatitti deemuun carraan jiraachuu danda'a jechuudha. Gaariidha. Tapha barbaannallee waan ta'eef ishiidhaaf deemaa jirra. Carraa baga jala bultii isumatti deemaa jiran illee dhaqee immoo mana ishiitii waan kana utuu yeroon fudhanne dhaqeen bitadha baay'ee waan bareeda qabdi gumee kana keessattuu hundi keessanuu ila gumee harka ishiirra argitan kana mana ayyaantutti argattu isiniin jenna baga itti isin ga'ee namoonni jedhu barbaadduun asumaan immoo dhaamsimee ayyaana irreechaa bara kana sabeeffachuun to uummata Oromootti dubbachuudhaaf carraa argadhe immoo akkanaan jedha jettee yoo jiraate kunoo. Jalqabumaayyuu irreecha jechuun jaalalaa irreecha jechuun kabajaa. Irreecha jechuun immoo bakka itti duudhaa fi seenaan Oromoo itti hanga ta'e mul'ata jennee yaadnudha. Irreecha jechuun mul'annaa Oromoo ibsuudha. Seenaa dhadheedha. Ani wanti jechuu barbaade yeroo irreechaa kana namoonni baay'ee miira'uu danda'u, miira garaagaraa keessa galuu danda'u. Kanaaf bakka itti uummanni bal'aan itti wal ga'e kanatti miira gaaris ta'e hamaa san keessa hanga ta'e wal to'annee Oromoon hundi achitti wal ga'e sun immoo walii keenya walaa eegnu. Kanaaf ergan ani qabu baga geessanii irreechi kun irreecha milkaa'inaa irreecha jaalalaa wajjiniin xumurree isin haa ta'u of kolaa nagaan bobbaa galaan jedha. Galatoomi abdii jarri kun shubbisan malee istuudiyoo kanaan ba'an jechaa jirta. Anillee hin dirqisiisu jedheen ture dirqisiisaa jira. Kanaaf mee sirba irreechaa tokko nuu bantaniitu nuu banameetu. Nu haa filannu moo ayyaantu faanaa filatan? Waliin shubbisan. Sirbuma kana iyyuu isaa yoo filatanoo ayyu. Tola gaarii. Sirba eenyuutiin haa taphatamu? Sirba Galaanaa Gaaromsaa osoo ta'e natti kan irreechaa moo? Boka biranu te isho ya isa tahu. Banana. Kaga. Ya wak. Harare sanyi Kenya Berible kenu galchi. Aye ya. Gada roba nagaya barre kufa Rabbina.
gurraacha uumeen gurraacha uumamnis gurraacha. Reessi gamirraa tokko galanni rabbiin gumaacha. Baay'eessi kan tulluutti bahanii girgiraan garaa. Jaalani? Oliin ka'eega. Reessi si argaa. Cha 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 cha. Yoo nu caalan immoo walitti makan. Isan fudhaan. Gadaan kuni saddeeta qaba. Saddeeta wareero. Duudhaan kuni margaan kuni barseera qaba. Saddeeta mareero. Yaa'iin kuni kaaduree qaba. Saddeeta mareero. Margaan kuni irreessi barseera qaba. Saddeeta mareero. Sadeenni kan gadaati yaa'iin kun kan duudhaati galanni kan uumaati. Irreessi kan waggaa marmaaru. Irreessi kan waggaa marmaaru. Uumaatti amanneetu uumamaan kadhanneetu araara sarganneetu. Binaani Oromoo margaatti riiru. Binaani Oromoo margaatti riiru. Duudhaa Oromoo taa qoranne. Safuu saba keenyaa. Harkatti barjiidhaa qabanne. Uumaa buuma masaan saganne. Duudhaa Oromoo taa. Nulle ni kesulitan itu. Haye ulfaadha isin jenna. Keessumoota keenya kanumaan gaggeessina kaa abdii dachaasaa fayyaantuun istuudiyoo keenyatti argamtanii waa'ee keessumaa irreecha xiyyeeffachuudhaan waan haasaa turretti nu wajjin turtaniittu ulfaadha isin jenna. Isiniinis immoo ayyaanni irreechaa bara kanaa kan nagaa, kan gammachuu, kan milkaa'inaa isiniif haa ta'u akkasuma uummata keenya maraanii bagaa jala bultii ayyaana irreechaa bara 2016 yookaan bara 2023 kana geessan isiniin jenna. Ayyaana gammachuuf jaalalaa isin haa ta'u, hammilki isin haa ta'u, kan hundi keenya jaalalaan tokkummaadhaan gammachuudhaan bobbaanee irreeffannee nagaadhaan gallu nuuf haa ta'u, Waaqayyo kana nuuf haa godhu jenna. Hawwii keenya miti lafeerraa kana godhu kana. Akkasuma ayyaana gaarii. Wanna OBS irraa uummanni keenya eegu keessaa inni guddaan immoo aadaa fi seenaa beeksisuudha. Waan OBS ittiin beekamu kana keessaa isa guddicha tokkotti deemaa jira waan ta'eef torbaanonni kun irra caalaan waa'ee makanaa irratti irra deebinee waan haaraas waan darbees keessaa kaasaa waliin turre waan ta'eef kun waan ittiin beekamnuudha. Ammarraa kaaseetu torbaanota irreechaa jennee kana achitti waan jira waan haaraas irreecha wal qabatee waan uummanni Oromoo nurraa eegu kaan waa hedduu amma gara OBS irraan eegdu beekna. Sababii kanaaf bifuma kanaan hanga gaafa irreechaatti mimmiidhaagnee waan irreecha fakkaatu walitti deddeebinaa. Fayyaan nu ta'a hangasitti barri bara quufaa irreechi baranaas kan jaalalaa kan milkii nu haa ta'uun akkasuma keessummoota keenya immoo asumaan geggeessinee nuti waan ayyaana dachaa isaanii ulfaadha nagaadhaan nu gara irreecha irratti wal agarra isiniin jenna. Galatooma. Egaa abdii qophiin dhangaa torban kanaa kana fakkaataa ture. Egaa qophiilee keenya dhangaa affeeraa isaan biraan geenyerra ammas irra deebinee kan jennu ayyaanni irreechaa akka ayyaana gammachuu ayyaana nagaa badhaadhinaa nu ta'u hawwina. Egaa masqalatti deemaa jirra. Masqalaa booda irreecha kabajnaa. OBS immoo akkuma kanaan dura ayyaana irreechaa iddoo hunda jiruyyuu waan jiru hawaasa biraan gahuudhaaf egaa qophaa'eera. Daawwattoonni keenyas akka nu wajjin turanii nu daawwatan ayyaana irreechaa kan wajjin kabajanii isaaniin jenna. Ani batillee qophiidhuma affeerree gaggarba'uu jenna jechuudha. Qophiin keenya dhumaa immoo dhandhama muuziqaa fi ispoortii dhangaa. Ispoortii dhangaa fi dhandhamni muuziqaa jechaadha. Wal dura duubaan isin bira ga'u torban kanaaf kan jenne kanumaan nagaatti isin jechuu fi abdii gadaa. Ayyaana cimdeessaaf Galaanaa Kabbadaa immoo weessa kaamera keenyaatti kan wajjin hin turre torban nagaa isinii haa ta'u yeroo gaarii isiniin jenna.